Hin dhayan halangee beeraan. Rasuula keennatu dhoogge aleyhi salaatu wassalaam. Hin arrabsiniin, Rabbi si haa fokkisu hin jedhiniin, yoo gartee tiniin isiin naashizaa taatee darajaa gorsaatii fi darajaa oodichaa bira tartee darajaa shaxii ka geettu taate dhawaa isiin laalessine ta isiin madeessine dhahiin jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Dubartii shax shax godhuu kana dhiirummaa fi jarri shax shax godhamuun kuni hanfalummaa hin seetan isin. Wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna fa'izuuhunna Dubartii qaalii keessan diddee fitnaa irraa sodaattan gorsaanii jedha Rabbiin. Rabbi sodaadhu obboleettii tiyya. Anaa si Rabbi walitti fide, yoo naa achi atillee ana malee, yoo naa achi anillee si malee hagana mara bu'aa qabna natti hin fakkaatu. Osoo ilmooleen ambaa barattu teenna hin booyini. Osoo ilmooleen ambaa sarara guddinnaa gubbaa jirtu tiyyaa tanteen zalmaaxahini. Anaa si wal biratti arguun guutuu aqlii ujoollee teennaati. Koottu khalqii kana Rabbi irraa nu gaafataa qiyaamaa ilmoolee tana haa guddifannu jedhi gorsiin. Fuula Rabbii henna. Wal biraa deemuu henna. Siree walitti nuu kenne tanarraa namni tokko yoo na jijjiirachuun oolu, tokko yoo na gadi bu'uun oolu biyyetti Al-mawtu laa yaqra'u baaban, walaa yakhaafu hijaaba, walaa yarhamu saghiiran walaa yuwaqqiru kabiira. Duuti kuni balbala dhadhahee namatti hin seenu, seenuu jedhee nama hin gaafatu. Duuti kuni yoo mana seene booroo haadha warraatiif abbaa warraa girdoo ol qabatee seenuu malee hin sodaatu. Duuti kuni daa'ima rahmata hin qabu, guddaa hin kabaju. Tokko nu keessaa taruun oolu koottu dhaabadhu jedhii gorsi siin jedha Rabbiin. Yoo isiin sadarkaa saniin didde oodiin jedha Rabbiin keenna jalla wa'alaa. Wahjuruuhunna Haa. Jarana Qur'aana dubartii himsiisure? Wahjuruuhunna fil madaaji' Yoo isaan gorsa kanaanillee didanii adeemsa ofii jijjiiruu dhabanii achumarra ka ejjetan taate bootaa ciisichaatitti oodaanii jedha Rabbi cidha keessaa miti Gabayaa keessaa miti lallabii hintaloo jedhiin umriin si haa dhumu dhaba rabbi si haa godhu jedhiin rabbi da'oo tiyyatti ibidda qabe da'oon ambaa tiyya malee nagaa laa hawla walaa quwwata illaa billah way kun islaamummaa yaa akhii komii sii fi isiin wal komattan itillee teessan malee namuu akka isin hin dhageenne jedha rabbiin wahjuruuhunna fil madaaji' ciisicha keessatti oodaanii jedha rabbiin. Yoo hintala shu'uura qabdu, islaamummaa qabdu, hintala oduu kitaaba Rabbii quba qabdu ka taatu taate, waytima ati duuyda itti galtee ciiftee fi yookaa biraa gadi buute namni kuni hammeenna kaase an maal balleesse laata jettee of gaafatti, maal komatte jettee achi tartee isa gaafatti, sharrahee jala gadi naqa, Hin sirraayaa jiruu tartiibatti deebisii fuula nutti hin guurin jettiin intalli faayidaa qabdu. Maal jettan sheeka isin? Ee. Fuulli mana nu galaafate, fuulli mana nu booresse, kuni fuula gaarii miti ka ardha ati alaa galteen wanni ati jette kulliin argata. Hin sirraayaa eega waan akkasii komatte fuula nurraa jijjiiri jettiin. Yoo nama faaydaa qabu taate achi taree fuula dhiqatee qulqulleeffatee kolfaa ay deebi'a haadha mana ofiititti. Miidhamni warri kuni lamaan oofu miidhama shanee isaaniiti. Miidhamni shanee isaanii miidhama diinaa taya taree. Ilmi haadha dhabe aqlii guutuun hin guddatu. Ilmi haadha biraa abbaa dhabe aqlii di aqlii guutuun hin guddatu. Aqlii guutuun hin baratu. Ilma haadhaa fi abbaan wal bira bira jirtu wajjiin qabxii gaarii galmeessee hin danda'u homa ir'ata. Sababaa miidhama shanee kanaa itti tayuun barbaachisu wal jaalatanii walirraa jaalatanii ta badde dhiifama walii tayanii jiila Rabbi isaanirraa baase khalqii kana guddisanii sadarkaa ilma namaatiin gayuutu isaanirraa eegama ikhwa. Fedha tantee tajaajiluuf jecha feeti ilmoolee Rabbi sirraa baasee tun akka hin miidhamne. Fedha tantee guuttachuuf jecha feeti ilmaan boru diinaa fi diinaggeen dhaabattu akka hin miidhamne. Feeti ilmaan boru hortee dagaaydee ummata nabii keennaatitti gurmuu godhuuf deemtu miidhamni akka irra hin geenne. Qabla kulli shay Osoo sadarkaa horuu kana hin geenne haadha ujoollee teetii filadhu. Fedha tantee hin filatin. Ujoollee teetii haadha fili. Sanyii gaarii laalii ujoollee teetii haadha fili. Hintala haadha hubadhu, hintala akkoo hubadhu, intala adeemsa abbaa hubadhu. Ganda jiruuf jireenna kan kee keessa harka kaahee akka ati itti hintala isaanii horattu sii godhutti hin dhalatin. Akka intala itti horatu eega eega nama tahee waa beekee fuudhe akka itti jiruuf jireenna ofii oofu eennu beeka? Abbatu beeka. Soddaan dhufee akkasii mitii akkanatti naa horadhuun taati? Rabbinuu didan taatu. Yaa bada sodda yaa bada sodda Ay ciisaani maal kama ajabaattu ay ciisa Akkasii mitii mucayyoo tiyya akkanatti na abadan hin taatu Waan kiisii isaa jiru irratti hin hakamin 5 qabaaf 15 qabaan beeytu Qajeelchi ati kennitu kuni birrii isaa mataa garraa taree yookaa aqlii isaa mataa garraa taree yookaa akkaataa inni itti karoorfate irraa dabee jiruun tun diigamti sababaa diigama jiruu tanaan tahin abbaan ilmoo heerumsiifte shar'ii islaamaatiin mahrii isii fuute mana isii argiteef duyda itti gali hisaabni jara lamaanii Rabbii keennarra jira yoo mucayyoon sitti himatte obsi jedhiin obsa barsiisi Obsi dhiirsa hin himatanii jedhiin. Walaa tuksiri shakwaa hin jenne? Sahaabiyyaan gaafa intala ofii geegessite maal jetteen si? Walaa tuksiri shakwaa fa innaki laa tadriina keyfa yakuunul mughayyabu. Himannaa abbaa warraa hin guddisin jetteeni bar. Himannaa abbaa warraa hin guddiftu dubartiin. Hin jiru wanni akkasii eeybiidha. In obsiti isiilleen. Yoo afaan baatee isiin abbaa bira fixxe obsi jettiin. Jedhaan abbaan obsi. Obsa malee niitii naman taane obsi cal'i. Qorsoo konsoo walitti nyaadha sabbari. Lamuu ay deebitee sitti fuunaa jedhaan hin qottaanu. Akkai jedhee horachiise Oromoon kalee. Ta ofiitiin jala dhaqee horate. Namni akka Oromootitti obsee hintala nama jala bulche tokkollee hin jiru. Abbee ka akkanaati jedhaan kurba intala fuudhe kun. Abbeetuu ka akkanaati jedhaaniin. Aabbichoo baraa isiniinillee akkana jedhe jettee himatti bayuuf bar mucattiin. Uu giddi hin qabaatin namni hintala dhale duruma arrabsamaadha. Nama narra faayidaa qabutu arrabsame ati buli sima haa qabatuunu. Akkai jedhaan. Duniyaan godhu arraba. Akkanatti wal horachiisee khalqiin ganda tahe. Wanni an bakka kanatti gamuuf, wanni bakka kanatti ani gamuuf dibbaala galtanii osoo mana ambaa dibbaala namaa wajjin jirtan dubartiin haadhaa fi abbaa ujoollee taatee adda hafaa jirti. Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa Rabbi sodaadhaa ikhwaa. Dubartiin sababaa adda hafuu keetii kana yoo arrabni kan kee tahe, yoo adeemsi kan kee tahe, yoo kaayaa fi kaayoon kan kee haqaa fi haqiiqaa irraa goruudhaan sirraa baqatee addummaan kun ka sitti argamu taate Rabbi biratti si gaafatama guyyaa qiyaamaa. Qananii hagana geettu ta dhiirsa hajamtu keessatti, qananii hagana geettu ta niitii hajamtu keessatti, niitiin dhiirarraa fottoyxee Jiruu nama islaama hin tahin waliin oofataa, xuriin takka isii tuuyxee, najifni tokko isii tuqee Rabbi biratti gaafatamtan. Akka hawaasaatittillee, akka dhuunfaatittillee, akka diinaatittillee, akka jaarsaatittillee madeessaa dubbii kanarraa haa haasawamu. Ujoollee ofii irraa haa guuratu, haa heerumtu. Deebi'ee walitti haa araaramanii, araarsaa. Niitii hin xalaaqamin ka ilmoo waliin hidhamtee teettu akkamitti jiruun akkanatti deema ikhwa ka isiin mana hin oolle ka rizqii funaanata olii gad deemtu ka namni isiin rizqii funaanata keessa deemtu kuni akki maleen isaa akka tahe haraamni rabbii keennaa isaa halaala tahe akkamitti akkana deemamuun anja ikhwa fillaahi kuni waan warra diinaallee qaaccessu qalbii isaanii cabsu aaqila hormata qabu jaarsa hormata qabu cabsu waan taheef yoo quufni haganuma mara gahee Dubartiin haganuma mara ija jabaattee dhiira mana bulchuu dhabde Rabbuman nutti fedhe Rabbii keenna kajeella tartiibatti nuu deebisuu. Yookaani obsi dhiirarra jira obsi dhiirarra jira obsi dhiirarra jira obsan malee daymatti hin gayani gaagura kinniisaa ultanii dur maal jettan maal jettan osoo dhaaba kinniisaa bira hin gayin hagam isin idda kinniif eh? Maal jettan? Akkasumatti oo'a, akkasumatti danfa jedhaa akkasumatti maal fuudhe? Dhaaba kinniisaa fuudhe. Akkasi. Obsan malee dhaaba kinniisaatitti hin gayan. Obsan malee bulbula san fuudhanii as hin deebi'an. Obsaa. Mucayyoo obsi. Abbaa warraa obsi. Isin maraafuu obsa Rabbi haa kennu. Isin maraafuu obsa Rabbi haa kennu. Yaa ayyuha alladhiina aamanu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaqullaha la'allakum tuflihuun. Aquulu maa tasma'uuna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisaa'iril muslimiina min kulli dhanb fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Allahu yaa Allah Rabbi yaa Rahmaani ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Alhamdulillaahi dhil juudi wal ulaa yaa gooftaa waa hundaa namaa ta'u tolaa yaa Rabbi nuu kenni.